Yesuus. Ayyee sallallahu alaihi wasallam usuulaasa. باب فضل التوحيد. Ayyee. هذا باب فضل التوحيد gartee ka dubbachuu deemnu kun baaba gartee sadarkaa toohidaati. وما يكفر من الذنوب. وما يكفر gartee ammaas baaba waan dhoysuuti jedhuuba من الذنوب diliilee irraa toohinni. وقول الله تعالى. هذا باب فضل التوحيد ka dubbachuu deemnu kun baaba caalmee gartee tokkummaan rabbii qabduutti nu hima. وما يكفر ammaas baaba waan dhoysuuti من الذنوب diliilee irraa toohinni kun. وقول الله تعالى الذين آمنوا. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانا. Mu'mintoota jechuun warra amanee ولم يلبسوا illaa kini jee duuba إيمانهم iimaana isaanii بظلم shirkiidhatti. وعن عبادة بن صامت قال قال رسول الله. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii gartee jee. من شهد أن لا إله من إلا شهد الله. Namni ragaa bee gabbaramaan hakaa hin jiru إلا الله gartee rabbii tokkicha malee وحده haala tokko ta'een لا شريك له haala shariikni isaaf hin jirreen. وأن محمدا عبده. Muhammadis gartee gabricha rabbiiti ergamaa rabbiiti. وأن عيسى عبد Nabiyya Allah isaanis gabricha rabbiiti ورسوله ergamaa rabbiiti ragaa bee. وكلمته ألقاها إلى Dubbiidha مريم. Gartee dubbii isaati ألقاها gartee taa rabbiin darbee إلى مريم gara meeyrama. وروح منه. Ammaas gartee ruuhii gartee rabbiin uume ragaa bee. والجنة حق. Jannanni haqaa ragaa bee. والنار حق. Ibiddinis haqaa ragaa bee. أدخله الله الجنة. أدخله الله من isan gartee rabbiin ni naqa الجنة jannata ni naqa. على ما كان. مع ما كان waan ta'e wajjin من العمل dalagaarraa waan isaa wajji ta'e wajjin. أخرجاه وله. Hadiisa kana Bukaarii Muslimtu odeeyse ولهما isaan lamaaniif ni jira. في حديث عتبان. Hadiisa gartee Utbaan keeysatti. فإن الله فإن الله ربنا حرم gartee haraam godhe على النار ibidda irratti من قال nama je لا إله إلا الله nama je يبتغي بذلك kanaan ka barbaade وجه الله fuula rabbii kanaan ka barbaade. وعن أبي سعيد الخدري. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbii irraa fuudhee قال ergamaan ni je. قال موسى. Nabiyya Allah Muusaan ni je يا رب علمني na barsiisi شيئا waa takka. أذكرك. Kaniin siin yaadadhu gartee kaniin siin kadhadhu. به قال قل يا موسى. قال rabbiin ni je يا موسى ji لا إله إلا الله tana ji. قال يا رب كل عبادك. يا ربي يا ربي kiyya gartee كل عبادك gartee kulliin gabroottan keetiitu. يقولون هذا. لا إله إلا الله tana gartee numa jaan. قال يا موسى. قال يا موسى يا موسى لو أن السماوات السبع adoo torban sammii وعامرهن gartee namni sammii tana jiraachisu غيري na malee. والأرضين السبع. Ammaas gartee torban dachiidha. في كفة. Shanacha gartee miizaanaa tokko keessa kaayamanii ولا إله إلا الله nis في كفة gartee shanacha miizaanaa tokko keessa kaayamanii. مالت بهن لا إله مالت إلا gartee ni الله. dafdi بهن gartee samii fi dachii kanaan لا إله إلا الله ni dafdiin. رواه ابن Hadiisa Ibnu ماجه. Hibbaaniitu odeesse haakimis والحاكم وصححه وللترمذي tirmiziidhaaf ni jira. وعن أنس. وحسنه hasan godhe عن أنس Anas irraa fuudhee. سمعت رسول الله صلى Sagalee الله ergamaa عليه rabbii وسلم. قال inni juun gartee ni dhagee ergamaa. يقول قال الله قال تعالى. الله تعالى rabbiin ol ta'e ni je. يا بني آدم. يا ابن آدم yaa ilmaan namaa. لو أتيتني. Adooniif gartee du'aan na dhufte. بقراب الأرض. Waan dachii guutuu dhiyaataatiin. خطايا ثم لقيتني. لو أتيتني adoo na dhufte بقراب الأرض gartee waan dachii guutuu dhiyaatu waan dachii guutuu dhiyaatuun خطايا ji'aa diliiti. ثم لقيتني. Eegana na qunnamtee du'aan. لا تشرك بي شيئا. Hawaa takka gartee na cinaa hin qabne. لأتيتك. لآتيتك anii sittiin dhufa waan dachii guutuu dhiyaatuun مغفرة ji'a araaramaati. باب فضل التوحيد وما يكفر باب فضل وما fadlii irratti axxaftanii baaba gartee sadarkaadha toohinni qabuuti. وما يكفر baaba ammaas waan dhoysuuti diliileerraa toohinni. وقول الله تعالى الذين آمنوا warri mirgaa mubtadaa goone takka ولم يلبسوا kan laaqin iimaana isaaniitti بظلم dhulmii أولئك لهم الأمن ummata akkasiisan nagaynii isaaniif taadha aakhiraatti وهم مهتدون isaanuma qofaatu qaceeloodha ammaas addunyattis isaanuma qofaa qaceelo habarri kana takkaa'u الذين آمنوا sifa godhee jechuu hadabre jala deemaa. عن عبادة بن صامت قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد، نمني رقابه كبرما نكان جرو إلهي مكا قدفما خنا يامما تيمالي وحده والة قتين في ذاته وصفاته لا شريك له، لا شريك له أي في أفعاله، ردا على المعتزلة الذين قالوا العبد يخلق أفعاله. أكن جانين وحده ذاتا في دلقا إسا خيست ذاتا في صفة إسا خيست لا شريك له نو أي في أفعاله دلقا إسا خيست خسمي أومي خدجي أومي اسمه قفا. ردا على المعتزلة الذين قالوا العبد يخلق أفعاله. معتزلان كم جد gabrichi dalagaa isumaa uummata jaan. Amma qaraatii tana nun uumuu jira jaan, akkasii miti jechuu. Qaraatuma tana rabbumaa kalaqe akkas jaaneen. وأن محمدا عبده محمديس وأن محمدا عبده ورسوله، عبد الرب أتفنه، وأن عيسى عبد الله، عبد كن خبر أنات القبمة، ورسوله عبد الله رتي أتفنه sana godhan. وأن عيسى عيسانيس gabricha rabbiitii karagaabe، ردا على النصارى gabricha rabbiitii inkaaraniini، ورسوله ergamaa rabbiitii karagaabe، ردا على اليهود فرنجي irratti inkaaruudhaaf، وكلمته ألقاها كلمة isaatii karabbiin gardee darbe، kunii isaa kunii isaatii karagaabe karabbiin darbe ilaa meeyramaadhaa karagaabe akkana jechuu karagaabe، وروح منه lubbuu rabbiin uummatee haragaabe ammaas، والجنة حق haragaabe، والنار حق haragaabe. Rabbiin manii sanni naqaje jannata على maanaa مع waan tahee wajjin dalagaarraa jechuudha, dalagaarraa waan tahee wajjin akkasitti isa naqaje. رجاء حديث بخاري مسلم توديس. حديث عتبان كيست: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله ويبتغي بذلك وجه الله. وعن ابي سعيد الخدري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال موسى: يا رب، يا رب gartee barsiis waaniin si yaada taniin siin kadhadh. Rabbiin ni je ji: يا موسى، لا إله إلا الله ji. قال: يا رب، كل عبادك kulliin gabroottan keetiitu يقولون هذا لا إله إلا الله tana nama hundaa ja. قال موسى ni je قال rabbiin ni je: يا موسى jeen baradoo torban samiidha وعامرهن nama isii jiraachisu wajjin غيري namalee. والحديث دليل على أن الله فوقنا غيري جيمي ربين isa sol jira. والأرضين السبع adoo torban dachiidhaatis torban sammiitis warra isii jiraachisu wajjin torban dachiitis warra isii jiraachisu wajjin saanaa miizaanaa takka keessa kaayanii لا إله إلا الله saanaa miizaanaa takka keessa kaayanii مالت ni dabdi بهن torban samii dachiidhaatiin ni dabdi. لا إله إلا الله dhaatu daba لا إله kanaatu faayila maalatiiti. رواه ابن حبان odeesse. Darajaan hadiisaa صحيح لغيره وصححه haakimiin gartee hadiisa ni sahaye. وللترمذي maal jaa tirmiziidhaaf ni jira. وحسنه hasan godhe hadiisumaas deemu kanaa bara. عن أنس أنس irraa fuudhee tirmiziin anas dhaqqabe بواسطة أسانيد الرجال akkana jaani: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله، حديث القدسي dhaga: يا ابن آدم yaa ilmaan namaa adoona dhufte waan dachii guutuu dhiyaataati خطايا jiyaadiliidhaati tamyiiz eeganu du'aan na qunnamte hawaata kana cinaan qabne شيئا jechuun kun ga nakiraadha لأتيتك anii sittiin dhufa بقرابها waan dachii guutuu dhiyaataati مغفرة ji'a araaramaati. Kunis tamyiiz. Hadiisni حسن لغيره قاله الألباني ورجاله موثقون. رجال حديث kan odeeysan amanamoodha.